Hirmaannu haa hirmaannu haa furmaanni haa dhufu. Seerri diin Islaamaa, seerri diin Islaamaa bakkayyuu haa ifu. Waziir keenya, amma gartee gagama hojii teetitti seenaa seenna insha Allahu ta'ala. Mee nashiidaan, walaloon ati dura waltajjii irratti uummata dura baateen tame ni jirti? Takkaa'uu guyyaa kami ati uummata dura itti baate? Walaloodhaan yeroo jalqabaatiif Oktoobar 10 fakkaatee, gaafa obboleessa keenya Dilbii Saaddiin asii deemu. Iccitiin tiyyillee walaloo qopheessuun guyyaa afaan san gabbaate jedhee yaada. Ayyee, maasha Allah. Nam tokko kana beeku hin jiru. Ayyee. Hoggaan barreessu bira taa'u jira. Ayyee. Ifuma waraabeetii waan takka takka dhaggeeffadhaa beekta. Ayyee. Kana gaafa sana eenyutu walaloo qopheessennaan si galtee mucaan iccitii eegee beeku achi keessaa bee waziirii beeka jedhee mitachiin na yaaman. Ayyee. Waltajjii sana irratti walaloof yeroo jalqabaatiif jee, gaafa lammaffaatiif nashiidaa kan irra beesi galtee guyyaallee yaadadhu baadhu, wanti gaafa ergama Rabbi salawaatu Rabbi namchi jibbaa arga geessisanii onneen tuqee ture namni san. Xiiqii addaatiin nu keessa kaa'ee saniin gabbaasan waa barreessu jiru, obboleessa keenya waa'ee tokko na dubbatee ittiin jiraan jeen. Gad dhufes gaafa sanii kan inni jiru jalqabaatiif gabbeen. Maasha Allah. Obboleessa keenya gaa dhagahaa jirtan, munashida walaleessaa gaaddisa Islaamaa obbo Waziir, akkasumatti obboleeyyan isaatiillee dabalatee Naayiroobii keessa warra gartee nashiidaa tanaan insha Allahu ta'ala fuulduraaf hawaasa keenya ni fayyisna. Barreessaan isa, akkasumatti obboleeyyan keenya Maahiriif Saadaamiif dursaan dabalatee warra kanaa wajjin ta'ee waan babbareedaa hojjetaa jira. Fuulduraaf illee waan kana itti jabaadhaa isiniin jenna. Insha Allah kuni gartee isinis rogo tokkoon amantii teessan kaddamaa jirtan. Insha Allah nashiidaa tana bira hin dabarru, nashiidaa amma inni dura eegaleen ta'e ergamaa Rabbi san xiqqoo hawaasa keenyaaf nashiidaa tana gartee nuu jettee akka nu bohaarsitu feena insha Allah. Yaa warra jibbaa Islaamaa qabu, waa hin si himaa. Gosummaa malee amantii waliin qabnu firoomaa. Lubbuu fi horii keenya hundarraa. Gosaa fi sabaa keenya hundarraa. Haadhaa fi abbaa keenya hundarraa. Ergamaa Rabbii nuuf caala hundarraa. Ergamaa Rabbi, ergamaa Rabbi, ergamaan Allah. Addunyaarran jirtu wanti isa nuu caalaa. Akka beeytan warri isaaf gootan madaalaa. Biyyaa fi kayyoo sabaatiif jecha jennee tokkummaa. Waamiika garree bahii obsiinee sooda diigamaa. Tufii rasuulaaf jibbaa Islaamaa dadhabne amma. Inni tuqamnaan hariiroon teenyaaf teessan dhabama. Lubbuu fi horii keenya hundarraa. Haadhaa fi abbaa keenya hundarraa. Gosaa fi sabaa keenya hundarraa. Ergamaa Rabbii nuuf caala hundarraa. Ergamaa Rabbi, ergamaa Rabbi, ergamaa Allah. Maasha Allah. Rabbi sirra haa jaalatu. Hedduu takka galatoomi siin jenna. Jazaakallahu khayran. Maasha Allah. Nashiidaa babbareedduu hedduu qabanii, nashiidaalee sanillee gama boodaatillee ni finnaa nuu ja'a insha Allah. Waziir keenya, itti aansuudhaan nashiidaalee ni yaadattaa? Nashiidaalee meeqa akka barreessite, waloloolee meeqa akka barreessite ni yaadattaa? Walaloo haga jaha takka barreesse. Tani waltajjiitti ijamota duratti ittiin dhiyaadhe. Gara gaaddisa Islaamaatiin jechuudha. Akkasuma nashiidaanis haga jaha takka gara gaaddisa Islaamaatiin kan ittiin dhiyaadhe. Alhamdulillah, haganaan qopheesse waliigala 12 na fakkaatti. Lubbuu fi horii keenya hundarraa. Haadhaa fi abbaa keenya hundarraa. Baradhee hojii dhabee iddaamaatiif ta'uu ba'aa. Dachii Rabbiin keessa deemee rizqii barbaadachuun bu'aa. Ji'a keessa banamtu hulan jannata hundi kan balbaltii azaabaa cuccufamuu ibiddi. Gochaan fallaa fi maqaan Islaamaa ta'anii jiraachuun kun akkamiin osoo warra Rabbiin itti nu ajaje takka hojjanneen argamin. Haa hirmaannu haa furmaanni haa dhufu. Seerri diin Islaamaa bakkayyuu haa ifu. Hin beeynu ergamaa Rabbiinu sirriitti ammallee. Sallallahu alayhi wa sallam. Haga nu keessatti jalalti isa caaltu haallee. Maasha Allah. Amma inni gaata inni nuu himaa jiru tawaltajjii irratti ittiin ba'e walaloo fi nashiidaa haga 10 takka. Kun jechuun albama takka ni guuta moo irra caala moo? 12 albama tokko. Albama tokko. Lama hafee fi albama tokko ni guuta insha Allah fuulduraaf nashiidaalee babbareedduu maasha Allah onnee nama seentu dartee kan isaan dalagaa jiran. Ammoo hawaasni keenya isin wanni isinirraa eegamu hamilee itti godhuudha. Obboleeyyan keenya kun islaamummaadhaaf kan isaan carraaqaa jiran. Jazaakumullah khairan. Itti aansuudhaan nashiidaa ta'e keessaa taate akkaan jaalattu nashiidaa tami? Nashiidaalee tiyya hunda numaan jaaladha alhamdulillahi. San keessa immoo nuu dargaggoon islaamummaa amantii teenyaa kan jirtu akkas ni fedha. Achi keessatti waajjirri tokko dubbatamtee jira. Gochaan fallaa fi maqaan Islaamaa ta'anii jiraachuun kun akkamiin osoo warra Rabbiin ittiin. Gochaan fallaa fi maqaan Islaamaa ta'anii jiraachuun kun akkamiin osoo warra Rabbiin ittiin nu ajaje takka hojjanneen argamin osoo waan inni irraa nu dorgee jiru hundumaa irraan dorgamin. Akka namaa huma waan sodaatu hin qabne jiraachaa jirra gallakkifamne. Keetti kunaas hedduun fedha. Miidiyaan tun hedduu istiidiyoon hin arganne. Inshallah fuuldura deebiin deebiyeetii wantan hedduu wanti qaba. Maasha Allah. Istiidiyoo bareedduu akka Rabbiin nu hiree nutilleen gartee gama gaaddisa Islaamaatiin isin cinaa dhaabbachuudhaaf inshallah qophii akkuma duritti jechuudha. Inshallahu ta'ala namni waa hojjetu namni waa barreessu waan gartee mudannoo hin dhabu. Mee waan si mudate yeroo garii gartee namni walaleessaan karaa farratti dubbataa deema. Nashiidaa gartee jettee faadhaa kararra ja'a mana keessatti ja'a waan kana silaa irraa bal'istee akka gartee dhaloonni dhufu irraa waa baratuufiin tana si gaafadhee akka maraataa waan si godhe ni qabdaa jechuudha. Baay'ee jira. Yeroo hundaa'u gaafa wanti kun kaafamu aartii warri waa barreessuu fi waraa wajji ofuun ni beeka. Gaafiin jabduu illee tana namni waa barreessu wanti kun wanni mati haafta kun kan qunnamee tagallee hin jiru. Waloota yoo dhuftee inni dhufti yoo akka faataa ta'e isin barreeffatte isi. Yeedaloo waan jedhan takkaa jira. Yeedaloon kun irra guddaa namni keenya habee walumatti hin fakkaatu. Walaloota namni tolchu yeedaloodha. Walaloon waltajjii irra jiru san yoo yeedaloon itti yaamte na shahiida taate jechuudha. Isii tan yoo ofirraa waraabde malee hin taatu. Nama faa keessa jirta akkamii waraabde isii tan. Subhaanallah. Ol kaaftee kamaraatti jetta. Kana fa'aa si galtee nama keessaa fa'aa gabbaatee akka nama silkiin irra kaafamtee ofirraa waraabdee ol deebitee yeroo. Allahu akbar. Hedduu wanta kanatti amma asuma nama fa'aa keessa teessuutiin gaafa walaloon si dhufte ni barreeffatta bilbila ol fuuta. Lafan kaayuu fa'aa siin jaan beekta. Maal barreessa inni kun gaafa inni wanta kana ol fuudhanii jala lakkee xeerumatti hin fajjaree si galtee hedduu nama rakkifte jechuudha baay'eeti. Maashaallah. Walqaxa lafaan dhugannaa kan biraatti. Mudannoon obboleessa keenya gaa walaloo keessa mudattee tana ajaa'ibde waan ajaa'ibaati. Warra garii yeroo dhageenyu gartee karaa gubbarratti fa'aa nashiidaa gartee shaakalli godhuu jiraa jaan. Takka waan akkasii dhageessee takka hosii mudatee karaa farratti osoo deemtu walaloo fa'aa gartee tabarreeffattee deemtu karaa fa'aa jettee namni boo namni kun maal haasawaa siin jedhee ni beekaa? Yeedalli gaafuma karaa deemtu ba'a. Hayyee. Walaloo tana dheerofta. Hayyee. Gaafa tarkaanfii eegalte yeedaloon tun dhufti galte yeedaluma tana fa'aa jechaa deemta harratti. Inshallah. Salaamtaa baatee bitaa si galtee yeroo inni salaamtaa si jechuun karaatti dhufee si biraa taa'utti. Mashallah. Ni qindooyte karaatti waamuma isiin akkasumatti deemti inshallah. Wanni hedduun karaa gubbarratti nama qunnamtii yejaloo maalite? Yeedaloo. Yeedaloo jaaniini ani gaa fanni san hin qabu tanaaf irra deddeebi'ee daawwattoota keenya isinis bohaarsuudhaaf obboleessa keenya gaafataa jira. Yeejaloon yeroo gartee karaa deeman faa nama dhufti yeroo san waahiyyiidha jechuudha. Akka gartee warra walalessootaatti waahiyyiidha itti bu'aa. Waahiyyii tana gartee dirqama barreeffachuu qaban jechuudha. Yoo gartee takka barreeffachuu baatan isin jalaa kutte jechuudha. Ni kutti. Maashaallah. Haya duuba yeroo garii qindeeffattanii waa hunda xumurattanii istiidiyoo seenuudhaaf Naayiroobii jirraa magaalaa Naayiroobii tanatti mee waan isin qunname istiidiyoo dheeyxanii isin jalaa baddeefaa akkam mee maaltu jira? Asitti duraan sagalee waraabneetuma gaaddisa Islaamaa keessa sagalee waliin jenneetuma ergina turre. Amma istiidiyoo xumura daleene tana ni dheeyne ijoollee hojii jirtu meejara gariin hin beeku waa'ee meejara jaan takkaa jira. Iskeelii sagalee jechuudha. Sagalee tana yoo doo irratti kaayanii taate iskeelii wal fakkaatuun xumuruu danda'uu qabda. Gaafa iskeelii kan jettee iskeelii kun si jala gabbuuse hedduu rakkoodha. Wanti walillee nama dhabsiisa beektaa sirriitti kun sirriitti hin jee waan jiru takkaa jira. Immoo qo'achuu qo'annaa feeti iskeelii waan jiran takkaa jira. Achitti hedduu si galtee nu rakkee si galtee gaafa gariin keenya garii cidhiifnee deebinu fa'aa qabna. Achi booda si galtee ogummaa qaban warri istiidiyoo tolchee si galtee tottolchanii fa'aa akkasitti nu ergan hedduu jira. Ijoollee hojii jiru alhamdulillah rabbil alamin ijoollee jajjabeedha. Akkasii waa'ee iskeelii irratti xinnoo kan inni mudate malee wanni biraa takka illee istiidiyootti nu mudate akka illee hin jiru. Maashaallah rabbi isinirraa haa jaalatu gaa jazaakallahu khairan siin jenna waziir keenya inshaallahu ta'ala waziir gabaabumatti gaa ammaan tana waa'ee gartee hojii artiidha gartee nu himaa jira mee inshaallahu ta'ala obboleeyyan keenya ka gartee dhaloota fuulduraa dhaloota higaree waan ja'anii jira. Dhaloonni kuni dhaloota gartee nuti ka himaa jirru dhaloota islaamaatiif. Ummata islaamaa arraan tana roorroon saba keenya islaama irratti deemaa jirti. Saba keenya irratti roorroon deemaa jirti. Biyya teenya biyya ala addunyuma tana guutuu yoo ilaalte isliminnaan arra rakkoo keessa jirti. Isliminnaan tuni hojii sahaabonni nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam sahaabaa tokko ka fakkeenyaaf qur'aanaan tooppi akka Abdullah ibn Mas'ud warra qur'aana rasuulli irraa qaraa jee. Kana fiddee yoo gartee bakka walaloo tana bakka nashiidaa kana keessa danda'uu dhabuun mala. Akkasumatti Hassaan ibn Saabit jira ka ergamaa rabbiiti walaleessa ergamaa rabbii fiddee isa kana yoo as keesse kana ja'uu waan kana gartee danda'uu dhabuu dhufa. Mee gartee dhaloota kanaaf nashiidaa irrattis walaloo irrattis akka gartee fuulduratti deeman maal dhaamsa qabdaaf? Dheengadda waltajjii dheengaddaa irratti waan takka ta'e taniin jeen qaba. Haa hirmaannu haa furmaanni haa dhufu. Seerri diin islaamaa bakkayyuu haa ifu. Allahu akbar! Allahu akbar! Maal jennaan gadaan keessa jiru gadaa ajaa'ibaati. Nutiin kun dhugaa akkuma kaayifatti sabaanis haa ta'u amantiilee miidhamtoota. Si galtee? Sandaraan immoo si galtee hawaasa gandaa kana biyyarraa baanee takkitti Naayiroobii jirra amma alhamdulillah. Rabbiin nuuf deesnu kaayee jira. Wantoota asitti hojjetamuu qabnu osoo hin hojjenne akka biraan kunne jechuudha baay'eeti. Kun maal jennaan wantoota aartii tanaan wal qabatee namoonni hedduu ganda keessa jiru ogummaa adda addaa ta'e qabu. Qacaljee taa'uu jiru hedduu jira yeroo. Wantoonni kun si galtee warroota wal bira teessan wal beeytanii wal haasaa jechuudha baay'eeti. Inshaallah. Maaliif ani gaafa dura biyya dhufu si galtee wal haasuun hin jiru kana aartii islaamaa irratti. Dhiibbaa kana isuma si galtee khayriin osuma jirtu khayriin islaamaatii fi waan adda addaa irratti akka adeetti immoo itti kanatti si galtee dipaartimentii walii hiruun takka hin jirtu. Tiyyuma irratti haa deemu malee kunis. Namticha aartii qabu jira kan aartii qabu kan roga aartii fuudhii bakka aartiin barbaadu kaaye. Aartii islaamaa irratti qorii fi namoota wallee beekuu jira. Ogummaa kana eega rabbiin si bira kaayee si galtee fakkeenyaaf maal tana ija sii kana rabbiin ija tana ittiin laalisi hin jee khayrii fi sharrii uume rabbiin. Yoo khayriin ittiin laalte badhaafama taataati. Yoo sharriin ittiin laalte immoo ni adabamta ammas.